Dhaqee mucaa. A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim. Yeey! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa, akkam nagaa fayyaa jirtanii isin jecha. Akkuma reefun tana agartanitti viidiyoo yaani isaa duraa yaani mala isaa waan inni sammuu keessa hin beekne yaani viidiyoo reefun tana waraabi sa'a duraa waraabi chaanaala tokko irratti isinii gaddisee, faamilii jaalalaa kan jiru irratti isinii gaddisee, dhaqa laalaadhaa isinii jaa. Wulaan duraa banuu didee asuma bullee jeetiin viidiyoo takka isinii galakkisee ture, dhaqa laalaadhaa isinii jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, ammaan tana eega sa'aa saniiti nurraa banuu didee asuma jala teenyee guyyaa guutuu oolle. Ammaan tana bullee as bullee deebinee as oolle. Ammas osuma isa dubbannu, osuma isa waywaannu nurraa bani osoo jennuuni deebii ammallee eegaan fi viidiyoo sun cufe booda bas afaanumaanuu dubbachuu didee, abadan abadan nu jalaa dubbachuu didee. Ammaan tana mucaa as kaayetiin ka'ee gabbee firraa akka goonu eegaan dhabe booda ammaan tana ka'ee hangaanii fi nama yaanii nama barbaadee ka'ee nama ulaa tana na gar saniifuu, daawwattoota kabajamtoota kiyya, ka'eetiin nama ulaa tana na gargaaree narraa banu laalaa dadhabe gaa. Yaani guyyaa guutuu as jala oollee, halkan guutuu as jala bullee, naaf mucaan kun dadhabnee jirra. Ammaan tana kaanee moo yaani nama agarre haa taatu, nama shara kanarratti agarre kaanee yaamnee kottaa nurraa banaa jennaani hanga sagantaa kiyyaan nafaan turaadha isin jaa. Mucaalleen iyyuu jira. Yoo nurraa bane nurraa bane, yoo nama harkadha, yoo nama harkachuu baadallee waa'uma hundarratti yoo dandee fiidee isiniif hin maraa, danda'u isiniif hin maraa, dadhabnaanis waggaa biraatiin isinii maraa isin jaa. Nageetti isin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, amman tana yaani baalxoon fudhadhee dhufaa. Yaadus. Nabil, Nabil, yey. Bani, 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 bani. Wow, bani. Wayyaa kun jiru qabu of. Maal taate? Maal akka walillaa inni mana kana gootee akkana gootaati? Ijoolleen taane. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Kuna daawwattoota kabajamtoota kiyya, akkuma agartanitti alhamdulillahi rabbil aalamiin ulaa banee jira. Ammaan tana yani yoon danda'e kaameraa mana keessaan isin galnaka, manni nu jiru hin qabu, wasaka, innillee wasaka. Saniifuu kaameraa yoon danda'e isin galnaka, yoon dadhaballee nagattiin isin hin jaan afaan tura. Kuna daawwattoota kabajamtoota, kaameraa kaayeetiin jira. Ta birdiitti ammaan tana kaayee. Mee nafaan turaa waa inni ta'e. Yee! Nabil, Nabil, belkee itu cufraa gadi. Kai lafa. Ijoolleen taane iddoo kana koo cufraa gadi. Ufuu, nama deeqama laal sadi kun qaanfatu. Ish. Ajaatan. Meeshaa kayyatti san qaruuraa ta'e. Way yaa rabbii kiyya. Of! Itti deemee narraa anti yaa kottee maana qabdaa miti. Haa, achi gubbaa jabeeffatte. Firmee qabatte? Haa? Abbaa 19. A'uuzu billaahi. Kayyoo cufraa qayyarsiifin as kan nama jira. Kai lafa haa qayyaruu cufraa. Ol kee firaa baasii huccuu. Huccuu firaa baasii. Akkatti finna qulaa. Akka bishaanitti. Huccuu firaa qayyariin sin jaba kai. Ish. Wani hawaasa lamanee fakkaata kanaa na boqootuuf. Tamam, kadi nyaata si fidu. Nyaata si fidu? Eh? Nyaata ni feeta? Nyaata qeedhiifadhu. Kunuun si nyaata? Nyaata original nyaata. Ayyee. Huccuu firaa qayyaree kan mama dhage. Kan mama dhage huccuu firaa qayyare. Maas gashaa. Of! Ajaa'iba nagartooti. Maas gashaa kana. Deema mama si keessaa kai. Kai deem kottu. Huccuu firaa qayyaree kottu, huccuu si fidutti hin jira. Shamsaa bichaan qayyaratu. Hammaama dhaqxee guutuu firaa qayyartu. Dhageessee? Itti deem kottu karaa mama. Lafaa kai. Haaya wii. Way akka bareeda kaayyatte immoo ni bareeddaa. Qamisa kara duubaa kaayyatteeti. Kai lafaa mama dhaqxee huccuu firaa qayyarii. Akkasumas cinqiin cinqootee akkuma. Waan fakkaattu fi nagartooti. Waan fakkaattu fi nagartu. Huccuu akkasirra jirtu fi nagartooti. Kam? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maal si gashe kana? A'uuzu billaahi. Fira fincaan taasa? Hee? Astaghfirullah ilaazim. Yee fincaan ni barfi nagartu. Ishii. Hammaama dhaqii. Of. Dhugubdee. La hawla wala quwwata illa billah. Dafaa ol ka'iiti. Hee kana jala. Qaruuraan ta'e cabxee. Cabxee qaruuraan ta'e. Dhiitu jirta miillaan. Ol ka'i haala faa. Ka'i mama si geessa. Ka'i naa si qaba akka ati hin kufne. Ka'i siin qaba akka hin kufne. Qamisa kara duwwaa kaayyatte koofoo fincaan hin balleessite. Ka'i ammaa dhaqii. A'uuzu billaahi. Yaa akhi lafaa ka'i kaa. Maal sama jingin diri sun? Ifin agartu akka jirtu. Bisa kama mucaa. Iflaali dura mee iflaali iflaali likkitti likkitti iflaali mee. Iflaali mee likkitti dura. Eh, kama jijjiirra. Aa hammaa dhaqe dura hammaa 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 hammaa. Hammaa dhaqe dura. Hammaa dhaqe. Alla yaa ummaa tiyya. Ani na dhiiraa qabu narraa achi deemu. Ol kai siin qaba kai mama dhaqe. Kai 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 kai. Kai mama si keessa. Ol kai lafa mama si keessa. Akka haadha mama si keessa sin jechu jira. Sabaara kun mama hin dhifneeti. Ribaan jira. Riba si jira. Ka halkan guutuu nu yala uffata rafaa bulte siin ga'u. Ho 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 kai mama si keessa fudhadhu kai. Kai fudhadhu amma mama si keessa kai. Kai mama dhaqna ayya kai. Naasi fuudha kai. Naasi fuudha. Mataa gubbaa akka naqayye. Naasi fuudha kai mama dhaqee. Hee? Akka dhugani? Akka dhugani? Ati mana jodoh jo. Akka makan soba kongi sekarang jo. Ka'in jira mama si keessa kai. Lafa halkai kaa mataan na oowwe. Sharaf habibti nas. Kan xiqqoo sharafte. Akkanaan xiqqoo sharafta mana jawaa kanaaf huccuu ijooltu tanaan. Hin qabu kai hin qabu. Jireenya kiyya guutuu balleessuu dhufteeti. Yoon ilmoon garaa qabachii jireenya kee dibbada. Tamaam. Hin qabu ayyaa garaan. Shuuf jiraachuu barbaadda. An garaan qabu. Stop. Useeyyee. Hin faamtu namni jiru. Maal deebiin? Annatti humna laallatiniiti. Kai hammaama dhaqee. Ati maa an garaa hin qabu jechuuf wanta dhuyte. Isiin akka abbaa isii qabu. Tamaam. Nadhiis. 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 Waan na bu'ee amma. Ah! Way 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 yaa maali yaa. Ah! Ka'inarra ka'inarra. Nadhiis qonnaa jettanii. Hundi sanaan. Intala mucaa biyya lafa. Ati nadhiis abbaa ta'e. Hey! Hey abbay! Mucayyoon tun akkam akkam ishee qoran irraa abbay kee asii. Kee abbay asii nurraa. Nan tumin nan tumin harreetti hin taane inni nan tumin. Wanti nan tumtuuf hin jirtu ani akka harreetti. Firaa hin baasa kalaas hin xiyyaa. Hin maraatin tamaam. Firaa hin baasaan hin maraatin. Akka harree wanti na cufa akkas maal isaan xiyyaa. Gabrittii isaan taane. Kan lafaa ammaa mana kee kalaas nurraa mana ajjeesin nutti. Wanti ani cafeetuuf hin jirtu. Of! Dhiyaatu. Kayjiin. Kayjiin lafa. Lafa kayjiin. Dhayi. Akkam akkam si qoqqorreen Akka fedha na goggodhaa kayisii lafa. Afaan kan wala qabi. Si afaan isa kay lafa si. Afaan callis. Callis afaan. Hay gannarraa mee. Wanti na cafeetuuf hin jirtu. Kay ammaa madaqii. Jiraachuu jibbitaa mara namaas. Ati jibbeernaa miti. Jiraata jibbitaa himaati. Ati jibbeernaa miti. Ati bar. Ichi deem. Ka ichi deemii. Ka ichi deem karaa mana keessa. Na jalatti as hin deeminen. Kainarraa dibaa. Kainarraa. Ah. Uff. Na caccabsitee na fixxeeni. Kai lafaa. Kai narraa. Narraan kai. Ifajjeesee fedha kai fannisi. Kai. Kai kai haati siin fidaa kai. Mana gubasa. Duran siin fannisa malee kan fannifamu. Ana Siin na fannifta. fannisuu barbaadee. Ana fannifta. Siin na fannisuu barbaadee. Dandeenyaan na fannisu haa deemu. Tamaam ayyee. Hot. Hot si fannisa si barsiisa. Hot. Re'ee seetama re'ee. Horiidha moo re'eedha? Si fannisa. Deddeebiira. Waay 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 waay. Kai lafa bada ka fincaan irraa jiru. Kai lafa. Kai. Lafaan kee ammaa madaqii. Firaasha hundi laaqin wayi mucaa. Dhiisina. Dhiisina. Dhiisi. Dhiisina. Dhiisi. Dhiisina. Caccabsi bixee. Caccabsi rikitti homaa hundaa hundaa kife. Tattaafee tolchite. Tolchite bakka caccabsite kan. Daakhi hundumaa. Kai daakhi. Taaftallee daakhi kai mucaallee daakhi. Akkas akkas ta'u deemtaa akkasiif deemtaa kai lafa. Kai. Kuna daawwattoota kabajamtoota waajjiruun qabu namni fayyaa garuu akkanaa miti. Namni dhugaan fayyaa qabu akkanaa miti. Silaa fayyaa qabatte waan godhu jiru sana hundi ni beeka. Maal haa godhu mee? Mee maal haa godhu? Kan maal godhuuf mee koomentii jala naa barreessaa isin. Warri narraa yaani isinii gale. Yaa akhi lafaa kee ammaa bara keessa hin jechu jira irratti. Mee ol ka'e lafaa ammaa si keessa ol ka'e mee? Ol ka'e na jala. Na jala ka'e ammaa si keessa. Laal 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 huccuu hundaa jaawumna laa laal kattee jirtu huccuu laal. Shuf shuf womaa irra bulte osoo kala. Lafaa ol ka'e ammaa si keessa. Maaf haa mududdo? Ka'e lafaa ammaa madaqe. Miila miila kiyya miila kiyya. Usii ka'e miila jennee ka'e lafaa usii ka'e. Ka'e Miilaan na jabe. ka'e si haa cabu mallee ka'e. Miilaan na jabe. Miila kiyya na jabe tadhisu jira. Hammaama dhaqiiti if beekiitichi booda bakka si dhukkubdu hunda si hakuman si geessa ka'e lafa. Ka'e bakka iftumaatu bultee hunda ka'e hakuman si geessa. Yaa ka'e lafaa ka'e kan guraaraan oolin ni lafaa ka'e huccuun si fidee ka'e lafaa. Yaa ka'e lafaa ka'e hakuman. Ka'e hammaama dhaqii baadal hammaama mustayfaadha ka'e lafaa. Kalas nama yaamu? He? Nama na hojii ammaa masa geessu yaamu? Yee, na dhageessa. Ol ka'uu hin dandeessu? Dubbadhu. Na dhageessa. Raadiyoo hundi kachisu goggooyte laa. Akkuma nama namuma amatti akka baadiyyaa keessa taa'ee mi wanta afaan goggogee fuulli hundi goggogee lafaa kee ammaa ma dhaqii. Wasaka kanaan nyaata siif fide wasaka kanaan nyaata nyaattu. Hee? Hin dubbattu? Yee? Dubbadhu kaan. Nuleessuun deddeemite. Siin dhiisaa kan hin jee ammaa si keessaa ol ka'e naasi qaba. Naasi qabaa kan si qabuun hin danda'anu. Nuleessu. Qaama kana guutuun na balbala maal hin ta'e. Yaat. Iyaad qodna hojii qabi Iyaad. Iyaadii. Kalaas nama yaa mufraa. Mucaa! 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 Lafaa ol ka'e ammaa madaqii mucaa! A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Yeey! Kai mee narraa iyyuu narraa ol ka'i. Narraa ol ka'i. Ol ka'i narraa akka feete ta'e tamaam. Ifacheesii hafeetellee. Hamma hamaan si geessaa lafa ol ka'i dhugumaan if dhageessaa isaatiin kun haasoo jirtaa bara. Guyyaan maali waa meeqa haasoo jirtaa akka nama beekutti. Tamam akkam eeyyee. Akkam eeyyee akkam ta'uu feeta? Eh? Akka akkam taatu feeta mee? Abbaa kee sirra dawwalu jira laa Itoophiyaadha. Sirra dawwalu jira. Itti himeetiin jira biyya akka ati farshoo dhugu jirtu. Tamam. Akka ati farshoo dhugu jirtu itti himeetiin jiraan jira. Itti himeen tiyya. Maal dubbifta? Akkam jettee dubbifta? Afaan kamiin dubbifta? Qaamni kiyya biyyaan hin qabu jettaan isa. Isaan akkas jetta. Hayi. Isas si godhe. Isas si godhe. Hayi. Akkamittiin an si godhe harka keetiin bitattee maallaqa keetiin itti goote bar. Maal inni na dura taa'an? Maal inni as keessa teessu kun? Maal irraa feeta tanarra? Daawwiti. Hayi. Taa'i gad. Calchii taa'i. Calchii taa'i maal irraa feetame? Taa'i. Hin taphatu waa hin taphanneen. Hojii haasa'e kan si dubbisuu fadhani. Si dubbisuu fadhani hojii haasa'e hin jee. Si hojii haasa'e si dubbisuu barbaadani. Ha? Hojii haasa'e. Yaadii usa bibi. Usumiya. Ayib. Ayib yaa yaad. Lafa harka kaayaa kee hakumaan si keessaati hummaata dhaguu didda. Hee? Nan dhageessu? Nabiil? Nabiil? Hammaama si geessee atiin? Hee jee. Nyaata sii naqaatii lafa ol ka'ii. Ol ka'ii nyaataan sii naqa. Okay. Kaya hammaama dhayinaayyee. Yallaa ka'ii siin fuudha. Ol ka'ii. Ol ka'ii kaa. Ol ka'ii. Way yaa Rabbi. Mucu waliin nu kuffiftaa. Ol ka'ii narraa. Narraa ka'ii. Yaa Rabbi yaa natti barfachuu jirta mee narraa ka'ii. Ka'ii mee narraa. Narraa hojii. Falka yaa kuma as keessa. Kai kai akkanumatti naaf mas keessa kai akka taate hundus ittiin hima akkanumatti. Kai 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 kai. Mucaan kufee taatees. Siin qaba moo isa kanaan qabaa wallaale. Mucha muchi lafa kuftaa. Wayi dhaabbadhu. Ciisa kalaas marraa ciisa namaan fiyyaamaa. Namaan fiyyaamaa ciisa iyyee. Nama na hojii qabee ammaa. Ciisi! Yaa kee gad ciisi kalaas. Ciisi gad. Ciisi gad. Kalaas gadi nama fiyyaamee dhufaa. Wanti afaan koo Ciisi. afaan koo Eesseetti? Bakka jirtuun beekan. waan kiyya waan kiyya waan kiyya waan Bakka jirtuun beekan. kiyya waan kiyya waan kiyya waan kiyya waan kiyya. Tana wanti ta'e. Tana. Naa kan fiti. Ashtumiyya. Mucalchi taayitis. Akka kanatti kanaa wal dadhabeeni. Riyam yaa laa aakhir. Torba fixxeeni? Shiishe. 17. Shiishe. Biyya Itoophiyaa. Tamam kadi nama yaamee dhufaati. Nama yaamee dhufa nama nama wajjin geessu. Tamam. Qulfii fidi. Askan qulfii gibbii keetti nama yaamee dhufa. Askan qulfii. Okey daawwattoota kabajamtoota kiyya us yaadii maus daawwattoota kabajamtoota kiyya kunoo akkuma agartanitti. If wallaalee if quban qabu huccuun isaanii ajooyitii manni ajooyitii waa meeqa bas waa meeqa laafu jira. Saniifuu nama na gargaarullee waa hin agarree gabbeetiin ammaan tana yoon nama argee nama fi barbaada telefoonaan illee taatu namaan beekullee taatu irra dawwalee na kottaa yoo waan na faana turtaniif galatoomaadhaan isiniin jaa. Yoon danda'e amma boodallee viidiyoo isiniif hin mara yoon nama argadhe yoon nama argachuu baadhellee aadidha nageetti isiniin jaa. Waan hanga sagantaa kiyyaan na faana turtaniif galatoomaadha hedduu takka galatoomaadha isiniin jaa. Akkaan godhu wallaaleetiin jira warreen beeytan koomantii jala du'aayii godhaa fi wanti tun maal akka taate bakka isaa fideeti Allaahu aalami biyya tana keessa mamnu'aadha namatti hin dhiisanii. Akka namatti hin dhiisan nama waan tana hin deddeemu biyya tana keessatti. Saniifuu du'aayii godhaa fi hanga sagantaa kiyyaa waan na faana turtaniif rabbi irraa haa dhorku jaa waan tana yaanii waan tana akka hin dhuyne du'aayii godhaa fi isiniin jaa. Waan hanga sagantaa kiyyaan na faana turtaniif galatoomaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mucaalleen na cinqo jira hedduu takka. Ishfi. Maali boo? Ishfi. Mahalak. Ishfi maal taate? Saniif waan na faana turtaniif galatoomaadha isiniin jaa. Isiniin jaa. Bye bye. Waan godhachuu jiru ni agartanii nageetti bye bye. Yoon danda'e isiniif hin mara. Yoon dadhabellee bye bye.